بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إيقا ربي كأن فارسني صلاة في سلام نبيي كأن رتبوفني عليه الصلاة والسلام. درسي كأن درسي رمضان درسي دقدمي شنفادا أما جلق أمنا درسي دقدمي شنفادا أسباب دخول النار، سبب إبدا نما سينسسو جتشو وان قرتي إبدا سينو سببا نمت تهو، إبدا جهنم سينو سببا نمت تهو. ربي نجفاه ور إبدا جهنم رانا قهبه جنة ربي كيس قبتو ربي نها تاسسو. أما در درسي سديه أوصاف ور جنة إرى فرنيت جرا أوصافني ور جنة باي إلى وان قرتي درسي سديه أفرت الأمومتي. أما أكما وان قبابامي أسباب إبدا نما سينسفتو إرى فرنا أكا قرتي أسباب إبدا نما سينسفتو تنالي نمني إقاتي إرى فقاتوف أكا قرتي وصفي جنة نما سينسفتو سنالي نمني اتجاباتي دلقوف وان كان ولدتي أنسي دبت لياسيتي ربين قرتي ورى وفي اللي اتفيدمي نمني اللي اتفيدم ربين شوفكينه هاتاسسو. أسباب إبدا نما سينسسو كان علماء بكلمة قودني قرين أسباب إبدا كيسا أبد نما تيسسو قرين أسباب حاجة معسيا إسا قبتي نمني إيغانا إبدا كيسا به لچو والله فامتي لچراه ربي نهاتيسو ميدورا قرتي واني إبدا كيسا أبد نما تيسسو كيو إسا دلغن إبدا كيسا نمني همباني وان أكم جتشو إرى قباب سيني ولين فرأنا ربي نرتنها قرقارو. Tokkoffaan waan kana shirkiidha. Namni rabbi walii waa gabbare waan inni gabbaru sun nama tahitti, dhakaa tahitti, muka tahitti, waliyyii tahitti, nabiyyii tahitti, haguma fedheehu waan jabaa tahina, laafaa tahina, homa fedhee yoo gabbare rabbi waliin eega ka gabbaru taate shirkii jedhama. Nama shirkii kana dalage ka rabbi walii waa gabbare rabbiin jannata isarratti haraama godhe. ربي نجد القرآن كيستي إنه من يشرك بالله نمي ربي توايا تومس كربي ولي وقبر فقد حرم الله عليه الجنة ربي جنة إسرت حرام قريه جنة سينون دنده ومأواه النار قفصمت إساء بدا وما للظالمين من أنصار جرسوا ورروه إساني ميد ظالما راهي ظالما نمن إساتم سنجروا إبد جهنم كيس أبتا آهي جرى رب سبحانه وتعالى. أكما كان ربنا الآن نجرى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. إن الله لا يغفر رب إن أرارم أن يشرك به إسوالي وأن تقله جبر أرارم ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء وأن شركي مليجر أباء في فره أرارماه جرى رب. نمتشان شركين دلقي شركي سن إرغتي أصون توبة دؤي ربين هن أرارمون في إبد جهنم كيس عبتاء ربين شركي إرى ور إيقاتي فمو نحاتاسسو شركي قرتني إيقاتون برباتشسارا حتى أصو نمني شركي اتقودن كوني كربي ولنقبرن كوني أصو نبيي أكا ربي تريهاتو الليته أصو ملائكة ربي الليته شركين شركي ما شركي ربنا نمان أرارمو شركي إيقاتون نرهاجراتو تقفان شركي را. كلمتا كفري ربي كفروا ربي قرتقا ور كفروا ران تاسسيني ربنا الآن نجرا إن الذين يكفرون بالله ور ربي كفر ورسله كإرقمتوت إسات الله كفر ويريدون كفرا أن يفرقوا بين الله ورسله ربي في رسولتوت إساء الدام باسو كفرا ويقولون كجرا نؤمن ببعض قري ور ربي أرقتهن أمنا ونكفر ببعض قرتهن كفر ورجلا ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا والرئدو تنتي كراتا صفتو بربادو كغرتي إسلام اللينتهن ككافر اللينتهن ادو تنتي وان براغد أن جتشو كبربادو أولئك هم الكافرون حقا والرئدوغان كافرا جرسن جر رب وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا عذاب تكيسا إساني أمنه إساني قبيسين جر رب سبحانه وتعالى. أكما إسان عبادة ربي إرابونا tokkochummaa rabbii irraa boonan, rusula isatti amanuu irraa boonan, rabbiin azaaba isaan xiqqeessu. Isaan seensisa guyyaa qiyaamaadha. Jarri kunilleen gartee azaaba keessa abattaa'an. Ambiyama tahee haa tahu, namni nabiyyii Rabbii tokkochatti kafare cufa ambiyattuuhu kafare. Namni Islaama eega taherra nabiyyoota Rabbii cufatti amanuu qaba. Cuftinuu waan takka dubbatan, tawhiida Rabbiitiin dhufan, karaa Rabbitti nama qajeelchan. Addaan baasuun hin tahu. Nabiyyallaahi Ciisatti hin amannaa, Muhammaditti hin amannuun hin taatu. Nabiyyallaahi Muusatti hin amannaa, Ciisatti hin amannuun hin taatu. Nabiyyallaahi Muhammadillee nabiyyii Rabbiiti alayhi salaam. Nabiyyallaahi Ciisaallee nabiyyii Rabbiiti alayhi salaam. Nabiyyallaahi Muusaallee nabiyyii Rabbiiti alayhi salaam. Akkuma kana Nabiyyallaahi Ibraahimillee alayhi salaam. Cufa jara kanaatuu itti amanuun barbaachisaadha. Wanni jarri dhufaniin haqa, wanni jirru dubbatan dhugaadha. Warra Rabbi erge jedhanii itti amanuun cufa isaaniitittuu barbaachisa. Yoo nabiyyii kana keessaa tokkochatti namtichaan ka amanuu baatu taate, nabiyyii cufattuun amanneehi jechu. Kanaafuuhu warri ambiyaa Rabbitti kafare, ka ambiyaa Rabbii addaan baasee kaan ittiin amannaa kaan hin dhiifna jedhu, kaafiraa. Jarri sun waa Islaamummaan qabani. Islaamummaan akkasii hin jirtu. Wanni akkasii Rabbi biratti naman fayyaddu. Takkaa waan Rabbi jedhe hin fudhannaa, waan ambiyaan jedhan hin fudhannu warri jedhu, warri akkasii gartee Islaamummaan qabu, kaafira jedhan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kalammataadha, wanni ibidda jahannam keessa abada nama kaahu kufriidha. Rabbiin kufrii irraa nu haa tiisu. Kasadaffaadha, waan shari'aan Islaamaa dhufteen beekamtu, arkaana Islaamaa shanan inkaara godhu. Nam tokko yoo arkaana Islaamaa kana shanan irraa waan takka kadidu taate, wanni kun Rabbi biraa hin dhufne, takkaa kijiba, takkaa hin barbaachisu jedhee yoo kadidu taate, namtichaan kuni kaafira. Islaamummaa wahiituu keessan jiru. Namtichaan shahaadaa lamaan dide, takkaa Rasuula kadide, takkaa salaanni waajibaami jedhee inkaara godhe, takkaa zakaa inkaara godhe, takkaa sooma, takkaa hajji, wanni kun waajibaami, Rabbi biraan dhufne jedhee namtichaan dide, namni akkanaa kunilleen kaafira, ibidda jahannam keessa abattaa'a. Akkuma san waan beekamaa tokko akka shirkii, akka nafsee namaa ajjeesuu, akka zinaa dalaguu, akka farsoo dhuguu, wanni kunniin haraamaa miti jedhee waan shari'atti beekamaa tahe tokko namtichaan kadidee mormu taate, namni akkanaa kun hin kafara, Islaamummarraa baya. Yoo nama dhihoo Islaamummatti seene taate, itti himanii barsiisanii. Wallaalaa yoo taate, eega gartee wallaalarraa bahe yoo itti deebi'ee dide, Islaamummaa keessan jiru namni akkanaa. Ijmaaca ulamaa'aatiin gartee ulamaa'ni muluun waan kana irratti walii galaniitiin jiranii. Inni kun ijmaaca ulamaa Islaamallee kijibsiise, Rabbiillee kijibsiise, Rasuula Rabbiillee kijibsiise, Islaamummaa wahiituun qabu. Namni kunilleen gartee ibidda jahannam keessa abattaa'a. Rabbiin irraa nu haa tiisu. Sababaan afraffaadha, wanni ibidda jahannam keessa abad nama teensisu Rasuula Rabbii xiqqeessu, takkaa gartee Rasuulaan cooru, Rabbiin cooru. Rabbiin ol aane hin jedha: "ولئن سألتهم", yoo gaafatte yaa nabiyyii kiyya hoo, "ليقولن", siin jedhan jedha, "إنما كنا نخوض ونلعب", beeytaa cooramaaf jennee taphumaaf haasoyne malee dhugaafii miti siin jedhani. "قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون". Rasuulaan taphatanii, garteegaa aayaata Rabbiitiin taphatanii, ergamaa Rabbiitiin taphatanii. "لا تعتذروا", cudrii wahiituun himatina, "قد كفرتم بعد إيمانكم", eega iimaana keessaniitii kafartanii jedhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Warri Rabbiin akkana jedhu kuni warra Nabiyyallaahi Muhammadin waliin jihaada deemu, ka zaahira kana Islaamummaa himatu. Jara kana tuuhuu garteegaa sahaabaa arrabsan. Maal jedhaniini sahaabaa fi Rasuulan? Waan agarre, warra akka qurraa'a keenna kanaa waan agarre, nama akka isaanii garteegaa nyaata jaalatu, nama akka isaanii wayta haasahu kijibu, nama akka isaanii wayta aduwii walgahe luynaa takkaatuu agarreen beeynuuhi jedhaniin. Qurraa'a jechuun culamaa'a jechu. Namni gartee culamaa'a xiqqeesse, namni diinii xiqqeesse, namni gartee diinii tuffate, namni culamaa'a tuffate, sababaa cilmii Rabbiin kenneetiif, sababaa diinaa inni namatti himuutiif yoo ka tuffatu taate, wanni kun nama kafarsiisaa. Eeggatu tuuhuu nurra jira. Rabbiin irraa nu haa tiisu. Guyyaa har'aa kana namni bakka ambiyaa dhaabatee jiru culamaa'a diinaa namatti geessu. Culamaa'a kabajuun waajiba nama maraati. Ixtiraama isaanii eeguun, namni gartee culamaa'a Islaamaa diinaa isaatiif jecha, diinaa inni qabateef jecha, diinaa inni namatti himuuf jecha isa tuffatee, isaan cooree, isa ka gartee gaa tuffatu tahe, namni akkanaa hin kafaraa. Waan kanallee eeggatuun barbaachisa. Shanaffoon, Rabbiin arrabsu. Takkaa diina Rabbii arrabsuu, takkaa rasuula Rabbii arrabsuu, takkaa ambiyama tahee haa tahu, tokkoo ambiyaa irraa nama tahe arrabsuullee nama kafarsiisa. Ishaaq ibnu Raaxawayhi hin jedha: anna almuslimiina ajmacu, ummanni islaamaa walii galan jedha, gartee tokkolleenu itti wal hin dhabre, calaa anna man sabba Allaha aw sabba rasuulahu, namni Rabbiin arrabse takkaa rasuula Rabbii arrabse, aw dafaca shay'an mimmaa anzalahu Allahu, takkaa waan Rabbiin buuse haqaami jedhee kadidu taate, fahuwa kaafirun, inni kun hin kafaraahii jedha. Wa in kaana muqirran bimaa anzala Allahu, waan Rabbiin buusellee ka iqraara godhu yoo taate, zaahira kana Rabbittillee amane jechuu waliin osoo yoo ka Rabbi arrabsu taate, yoo ka ergamaa Rabbii arrabsu taate, wanni kun nama kafarsiisaa, eeggatuu qabdanii. Ergamaan Rabbii kun kama fedheehu haa tahu, ambiyama fedhe haa tahu, nami Nabiyyallaahi Ciisaa arrabsellee ni kafara, nami Nabiyyallaahi Muusaa arrabsellee hin kafara, nami Nabiyyallaahi Ibraahimiin arrabsellee hin kafara. Abbama tahee haa tahu, ambiyaa Rabbii irraa namni arrabse hin kafaraa. Waan kana eeggatuu qabna. Rabbiin gartee irraa nu haa tiisu. Jahaffoo, waan nama kafarsiisuu irraa waan Rabbiin buuse dhiisanii waan biraatiin murtii godhatu, takkaa murtii Rabbii irra murtii biratu gaarii jechuu, takkaa wanni murtii Rabbiititti qixxaahu, murtiin ilma namaa, heerri ilmi namaa kaahe heera Rabbiititti hin qixxaawa jechuu, wanni kun islaamummaa keessaa nama baasa. Rabbiin ol aane ni jedha: waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika humul kaafiruun. Warri gartee gaa waan Rabbi jedhee murteessuu didee murtii biraa barbaadu ni kafara jedha. ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Mee hukmiin Rabbii irra hukmiin bareenni kamtu jira jedha? Nama warra gartee gaa waa yaqiina qabuuf, warra waa dhuga oomsuuf, eenyutu Rabbiin caalaa hukmii bareeda beeka? Murtii Rabbii olitti murtiin barbaadan ta biraa ta akkami jedha Rabbiin? Gartee ta isaa irra ta bareedduun jirtu. Murtii bareeda akkanaa tana dhiifnee murtii biraa yoo ka barbaannu taate, wanni kun islaamummaa keessaa nama baasa. Haga dandeettiitiin eeggatuun nurra haa jiraatu. Torbaffoon, garatti kufrii dhoowwifatanii zaahira islaamummaa mul'isu. Wayta islaamaan wal gayan islaamatti fakkaatanii, wayta achi deebi'an kufritti fakkaatu. Wanni kunillee islaamummaa keessaa nama baasa. Rabbiin ol aane ni jedha: inna almunaafiqiina fi ddarki alasfali min annaar. Warri munaafiqtootaa darajaa gad aanutti jira jedha ibidda keessa. Kanaahuu kufriin irra badaa kufrii kana. Zaahira kanatti islaamummaa uffatanii, masjidatti islaama waliin salaatanii, garaa keessatti yoo ka kufrii dhoyfatan taate, garaa keessatti gartanii waan islaamummaa ka jibban yoo taate, waan rakkonni islaamummatti ka gammadan yoo taate, sifaata munaafiqaa baay'ee Rabbiin Qur'aana isaa keessatti dubbateetiin jira. Namni sifaata san qabu, ka rakkoo islaamatti gammadu, ka waan islaamummaan jaalanne, ka zaahira kana garteegaa islaamummaa himatu, ka yoo waan islaamaa itti dubbatan garteegaa kuni waan duri nurraa dhiisaa jedhu, haga ammatti isin biran dabarree ka jedhu, warri akkanaa kuni islaamummaa keessaa bahaniitiin jiranii. Wanni akkanaa islaamummaa keessaa nama baasa, eeggatu nurra haa jiraatu. Rabbiin warra garteegaa munaafiqummaa irraa nagaha bahu cufuma keennahu haa taasisu. Darsii har'aa asumatti isinii dhaabaa, haga darsii biraatiin walitti deebinu, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.